isin fuulduratti mararoo galateeffachuun barbaada. Waa'een sin jaaladha. Ashamaa harka fuunee akkam jirtu baga jiraattanii baga ija nagaa walagarree egaa har'a fuula ifaadhaan fuula gammachuudhaan walitti deebineetu jira. Egaa akkuma beektan yeroo dheeraadhaa fi rakkina kiyya isinitti himachuu haalan keessa jiru mara isiniin ga'an ture ammas immoo gaddaaf gammachuu kiyya na waliin qooddadhaa jedhee tan gar keessan dhufee akkuma naa gammaddan tolaa isiniif haa gammaduun jedha. Egaa gidduu kana rakkoon kiyya gar tokkoon furameera hin beektu. Amma gaa rakkoon natti hafe waa'ee dhuma mucaa kanaa innis adeemsa keessanii furama jedhee tan yaada. Egaa aniif mararoon erga walitti deebinee jaalala keenya kaleessaatti illee yoo deebi'u waan walitti dubbachuu jalqabneerraa waliin haasa'uu jalqabneerraa. Akkuma isin argitanii mucaadhaaf uffata bitteetu fiddee dhugaa dubbachuudhaaf hedduudhaan gammadee waan anuu cuuyyuu ittiin bituuf hin qabu ture. Mararoo an duras waanan beekuudhaaf eenyummaa ishii maal akka yaaddu waanan beekuuf waanan baay'ee ishee aarseef waanan ishii gaddisiiseedhaaf hanga kana garaanatti jabaatte malee mararoon nama gaarii akka taate nan beeka. Kanaaf anan isitti cichee jaarsummaa itti baasee kadhadhee namoonni baay'een keessan hanga kana maa kadhattaa maqaa dhiiraan balleessinii dubartii maaf kadhatta jettanii hedduun keessan natti dheekkamaa turtanii dhugaadhaa yaadi keessan naa galaa. An garuu ofii kiyya waanan balleesseef hanga kana ishii kadhachuu kiyyatti hin gaabbu osoon immoo kadhadhee kadhaan kiyya afee na gaabbisiisa malee amma kana kadhaa kiyyas dhageessee rakkoo kiyyas hubattee mararoo rakkoo kiyya naa qooddatteettu jirti. Ulfaadhu jedheeniin jira. Egaa akkuma isin argitanii akkuma nama tokkotti waliin haasofnaa akkuma nama tokkotti bilbila sirraan kaasaa naan jettee mucaas immoo yeroo tokko tokko sin gargaaraa barumsa keettis deebi'i jireenyi kee hin badiini jetteeti kan mararoon gar kiyyatti deebite. Egaa jaalala keenya gara fuulduraatti hin deebina jedhee tan yaada garuu ammatti waan akkasii kana natti hin kaasiini naan jetteetu jirti. Ani immoo wanti ani barbaadu ishii wajjiniin jaalala keenya ganamaatti deebinee jaalala keenya akka waliin dhandhamnuun barbaada. Dhugaa dubbachuudhaaf mararoo wajjiniin jaalala baay'ee bareedaa dabarsinee wanti nuti keessa dabarree bu'aa bayii baay'ee keessa darbinee mararoo wajjin barannee mana barumsaattis jaalala bareedaadha waliin kan dabarsaatii turre hanga gaafa dhuftee mucayyoon kun jireenya keenya jeeqxutti dhugaa dubbachuuf jaalala namni hawwu arguudhaaf argachuudhaaf hawwuu dabarsaatii turre. Mararoon hiriyaa dhugaadha baay'ee garaa laafettiidha hammeenya hin qabdu baay'ee na jajjabeessitu turte na duuba turte hedduu garuu mararoo anatu gaddisiise namni ni dogoggora kiyyaaf immoo egaa anis dhiifama gaafadheera irra deddeebiidhaanii sanuu waan mararoo taateef malee badiin kiyya dhugaa dubbachuuf baay'ee guddaadha ishitti balleesseera. Egaa amma immoo wanti ammas na rakkisaa jirutu jira. Innis maal seetanii mucayyoo Maartaa jedhamtu kun ammallee jireenya kiyya keessaa hin hafne maal godhu? Mucaa kee fudhadhu jennaan hin fudhadhu jette. Na duuba deemte nan hordofiin jennaan na hordofuu dhiisuu didde. Jarana maalan godha? Maal godhan? Hin barbaadu jedhe. Dirqamaan gaa'ela wajjin dhaabannaa itti akkamittiin ta'ame isin? Nama ofii keessan hin barbaanne? Nama keessan hin feene? Akkamittiin gaa'ela wajjin dhaabbatta? Mucaa keenya wajjin guddifannaa gaa'ela na wajjin dhaabbachuu qabdaa. Mararoo dhiisii dhaaba mararoon dhaabbatii ni jetti. Mararoon filannoo kiyyaa ishiin filannoo kiyyaa miti. Maal godhu? Naman filadheen jaaladhan. Ishiin na jaalatteef hin ta'u. Jechamuma keessayyuu hin jira. Shamarran kan isaan jaalatin irraa kan isaan jaalatutti yoo heerumte gaariidha jedhama miti saansiidha kun. Garuu amma immoo ishiin si jaaladhee si wajjinan du'aa si wajjinan jiraadha gaa'ela si wajjin dhaabachuun barbaada umurii kiyya guutuu si wajjin fixuun barbaada. Akkamittiin ta'a hin barbaadan Maartaa hin barbaadan. Kanaan booda erga mararoon kana walitti deebine yootuma mararoonuu gar kiyyatti deebite hiriyaa akka duriitti waliin hin deebine waliin hin jiraannu yoo ta'e Maartaa wajjin hin jiraatu. Akkatti dhaabbadhee hafuunaa wajji yookaan immoo kan hiree kiyyaa deemee barbaadachuudha. Hireen kiyya garuu mararoodha jedhee lafa keewwadheera. Kanum hin barbaadu nama bira. Ammatti an mararoo wajjin jaalala ganamaatti deebi'ee ishii wajjin maatishiitti ergadhee cidha bareedaa ishii waliin godhadhee gara fuulduraatti haadha ilmaan kiyyaa ilmaa fi intala mararoo wajjin horee wajjin jiraachuun barbaada gara fuulduraatti.
malee ammatti ishii wajjin jiraachuu ishii wajjin gaa'ela dhaabbachuu hin barbaadu. Namni ishii gorsuu dandeessan narraa gorsaa, narraa kadhadhaa, ani ishii hin barbaadu. Namoonni immoo baay'een ishii wajjin gaa'ela dhaabbadhu haadha mucaa kee wajjin jiraadhu jettan. Otoo hin ta'ee namni nama tokko wajjiniin gaa'ela dhaabbachuudhaaf wantoota bu'uuraa wantoota barbaachisan hedduutu jira. Tokkoffaa namoonni sun lamaanuu wal jaalachuu qabu. Lammaffaa wal amanuu waliif amanamuu qabaatu. Inni biraan immoo amala walii beekuu, amala walii danda'uu, mudoosaa ta'uu, gaarummaa nama sanaa walitti qabdee jaalachuu qabaata. Inni bu'uuraa sirriitti jaalalli gidduu kee jiraachuu qabaata. Gara lameeniinuu. Gar tokko qofatti yoo luuce hin ta'uu jechuudha. Amma kan Maartaa maal ta'e kan ishii qofa ta'e jechuudha. Ani ishiirraa jaalala hin qabu, ishii wajjin jiraachuufis hin barbaadu. Naan taatu ishiin gabaabumatti Maartaan jireenya kiyya gara fuulduraadhaaf naan taatu kan hin jedheef kanaafi jechuudha. Gara fuulduraatti eenyu sii taa'u jettan sinitti mirra deddeebi'e mararootu naa ta'a. Gara fuulduraatti immoo ishii wajjin jaalalaan akkan jira nama shira baay'inatti xaxaarti. Duuba kiyya deemtee na hordofaa jirti. Ishiis hordoftee mucaa namaas jireenya balleessaati jirti. Amma mataa na naannessite sirumaa mataa naanneen. Amma yeroon ishii argadhu karuma mararootti argadhu dhabi. Yoo ishiin na biraa deemte mucaa ishii duuka deemte. Innaa ishii mana barumsaa deemtu ishii duuka deemte. Abbaa manaa kiyyaa naa dhiise. Ayyoo mana abbaa manaa ishii ta'e. Kan deemte mucaa namaatiin abbaa manaa kiyya naa xiqquma ishiin qaanoftu ishiin abbaa manaa kiyyaa abbaa mucaa kiyyaa jetti. Otuma mucaanuu kiyya ta'e ani ishii wajjin gaa'elan dhaabbadhu. Garuu mucicha nan guddisa. Mucaa kana wajjiniin aarsaa baay'ee kaffaleera, wajjin dadhabeera, wajjin miidhameera. Amma mucaan kun anayyuu na marara. Maaliif mucaan kun waa tokko hin beeku, daa'imadha, haadhaaf abbaa adda baasee hin beeku, yaraaf gaarii daa'ima adda baasee hin barre hamaatti yaaduu hin danda'u. An Oromoodha, akka ilma Oromoo tokkootti Oromoo sirna guddifachaa qaba. Osoo alagaayyuu ta'e mucaa kana guddisuu nan danda'a. Hin beekamu gara fuulduraatti. Akkuma mararoo kana namni na gargaaru dhufuu danda'a. Namni na gargaaru jiraannaan, namni mucaa kana naa qabu jiraannaan nan guddisa. Erga ishiin guddisuu hin dandeenye mucaa kana guddisuu nan danda'a. Namni na gargaaru yoo jiraate. Ammatti kan mucaa kana guddisuu hin dandeenyeef waanan gargaarsa maatiidhaan jiraachuudhaaf, waan maatiin irratti hirkadhee jiruudhaaf, ofitti hirkannoodhaan namatti hirkannoodhaan jiraadhaan. Haala an barataadha. Barumsa hin xumurre, hojii dhuunfaa kiyyaan qabu. Kanaaf immoo mucaa kana ammatti guddisuu hin danda'uun jedhe malee an jibba mucaa kanaa hin qabu. Mucaan kun daa'imadha. Daa'ima sanuu daa'ima haraasiidha. Mucaa ol jedhee hin teenye, mucaa ol jedhee hin deemne, hamaaf gaarii gargar baasee waan hin beekneef ani mucaarraa jibbas hin qabu. Mucaa kana wajjiniin wanta baay'ee ta'eera. Ija namaas ilaaleera. Lafa hiriyaa kiyyaa dhaquu dadhabeera. Mucaa kana wajjin aarsaa gurguddaa kaffaleera. Gara fuulduraatti namni na gargaaru jiraannaan mucaa kana guddisuu nan danda'a. Sababiin isaa ishiin mucaa kana guddisuu hin danda'u waan jetteef waan rakkattee rakkadhee waanan kophaa kiyya guddisuu hin dandeenyeefi si waliin guddisuun barbaadatte miti. Ani immoo ishee waliin guddisuun barbaadu yoo hin danda'e mucaa kana guddisuu. Yoo immoo abdii kutatteetta ta'e Maartaa fi dhaamsa kana dhaama mucaa kee fudhadhuuti mucaa kee guddifadhu an jireenya mataa kiyyaan jiraadha. Yoo guddisuu barbaadde immoo si harkatti sin gargaara. Mucaan kun kiyyaas haa ta'u kan nama biraas haa ta'u an sin gargaara sin jedheera waan hin danda'uuni. Kanaaf duuka kiyyaa deemin jedha. Hordoftoonni kiyya immoo ulfaadhaa. Gadda kiyyas na wajjin qooddattanii, gammachuu kiyyas na wajjin qooddattanii, dhugaa dubbachuuf isin maatii kiyyaa waan hedduu isinittan obsaa, rakkoo kiyya isinittan himadhaa, gammachuu kiyya isinittan himadhaa. Gara fuulduraattis immoo mararoo wajjiniin jaalalli keenya yoo akka duriitti deebi'es gammachuu keenya finnee kan isinii qoonnu ta'a. Isin fuulduratti mararoo galateeffachuun barbaada. Waan ati dheengadda gooteef hedduu gammadeera. Waan ati mucaa kanaa goote waan akkanaa gootetti fudhadhaa hedduu gammadeera. Sinis immoo akkanaa gabdandan argeera hedduu gammaddanii yaada isin koomentii jalatti nu barreessaa turtan akkasuma immoo mararoodhaan ulfaadhu waan gaarii goote jettaniini anis immoo mararoodhaan waan gaarii goote akkasuma wanti gaariin si argatun jedhaani gara fuulduraattis immoo itti yaadi jaalala keenyatti deebinee isin immoo yeroo maraa nu hordofaa haalota jiran maraa dhufee kanin isin beeksisu ta'a waan amma yoonaana waliin turtaniif ulfaadhaa waan haaraadhaa walitti deebinaa nagaadhaan naa tura baay'een sin jaaladha.